Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota daawwattoota biqisaa ta'u. Hoggaa jettan har'a daawwanii beektan jechuudha. Har'a piraankii ajaa'ibaatiin har'a maaliin dhufee jettanii yoo naaf jettan har'a piraan bilqiisa irrattiin piraankii ajaa'ibaa qabadhee darbu deema. Ani kana dhalaa ta'eetiin jechuudha. Har'a kun akkana waan dhalaa uffadhee Abdunaasir ija kana guutuu qaqqabadhee isiin alaa dhufu jirtu jechuudha. Sirriitti dalagu deema. Isiin tun gaamee akka taatu walumaan laallachuuf dhuma viidiyoo haga dhuma viidiyootti waliin daawwanna jechuudha. Haga dhuma viidiyootti nu faana turaan afeerraa keenya asumaan amma isiin dhufu jirti. Kaameraa kabbeeffadhee jedhama kaameraa sodda uffadhee daawwattoota keenya kan warra kana beekanii fi kana hin beekne illeen abbaa bultum wud shaayinii bultum wudii dhalaa ta'eetiin irra bifa ajaa'ibaatiin irra dalaguu deemu waan ta'eef achumaan haga dhumatti nu faana turaan afeerraa keenya. Kaayyee gaafa laala akkana akkasii gaddeeffanne ilaalamma. Piraankiin kun laal piraankii boombii. Hin beeku beektee daawwattee naa hima akka qaqqaban ol qaban. Kalaas kottu. Waan as tolche. Firra gaddeessi. Taras gaddeeffa. Waan ne tolche. Wayi tolchee beekaa duuba alla dhuma dheeratee osoo dhalaate. Wayi beekti rifeensa hin qabu jettee wayi akkasirratti naqqaane. Lamee dhaabbu dhaabbu dhaabbu. Intal dhaabbu. Wanta xalaat wanta firraan balleessee intal. Kana lama. Irraa sirra faca'ee kan akkas ta'e. Suuraa akkasirratti hin beeku. Adda bal'oo tana dirree kaayee gaa irra deebisu. Duuba wayi beekaa. Bas xalaat sirriitti. Akka keessatti dubbatetti namni sirraa faca'aa Har'a bilqiisaa bareechine egaa. Wajjin tura. Har'a bilqiisaa irratti Walumaan ta'e inshallah. Maayoo. Arguu dalagu kusur jaa dalaga wata. Eeyyo gisee Fakkeessuu danda'u. Ambar beekanii ishee yoo sana shaararratti bakka. Een. Aywa. Waalaikum salaam. Nagaame. Kam jirta? Taa taa. Taa ijoollee guddee maashaallah. Biyya kala diraamaa taa tamam. Akkam. Nagaa wallah kan jiru. Akkam isin? Diraamaa abdii siin dhumeensa diraamaa keessa. Naan dhumne diraamaa dheengaddu. Diraamaa sana saafis dura isa finneeti keessanitti dabala tamam. Shamarranis ni fadhanii tokko tokko dalaguufi. Hunda keessanii fuuldura akkas inshallah jabaadha gaa ammoo laal akkana hogguu namni guruppii ta'ee hojii dalagu Maashaallah ni akkasitti tolti hojii dalagu akka wal qabatee hojii dalagu. Jabaa jechuudha. Diraamaan dalagayettee Diraamaan dalagayettee. haree naamani hulillee si wajjin dalagayetti. Jettee dhuftee akkamatti Maamtiin beekamu. Hin beeku bara mana kiyya namaa qacacheessa mana Abdinaasir dhaqee namaa dhufte. Tummaa nama qaqqabatu sabbi naasir. Beeku talga taaga. Diraama dalaguu dhufne akkana nu qaqqabataniif maal kana nama qaqqabatu maal hin dalagu. Naamusa an ta'a mana namaa jira kabajaa nama namaa. Akkanatti dalagan diraamaa obboleettii. Nama diraamaa si dura dalagu gaafatu laa. Duraan hin dhageessu. Diraamaa nama qaqqabatanii yookaan namatti hirkataniitiin maal godhatu. Barna jeddeen yoo hayi. Tolo siif himnu naamusa qabadhu kaa naamusa maal dhiiru margi kanaaf kalalaa. Eenyu fide eenyu fide. Maatiin beeku walaa dhuftee Akkanuma jalqabdee bara. Akkanuma mana dhufte. Hundi akkanuma naqanii waan hin beekne hundi amma waan hin beekne mana naquu mamnu'a. Intalli tun intala Asumatti Oromooti tolchee jennee ni tumaan bara. kaanu. Diraamaan dalagadhaa jettee. Haammaan akkanaatu Talga booda taaga. La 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 Talma biqilsa manaa tura. Maal godhatu? Hayi. Baaligee. Baaligee. Akkana barbaaddaa nama ni barbaadda. Mee dhaabbadhaa mee afaan hin beekumsa. Akka min daltu tokko nurraa dhorka kan baarage. Isin onna qate waan akkanaa nurra dubbata. Siyaaman dalagatte dabalan to'ata qabu hin qabnu Afaan hin beeku saabar. Afaan hin beeku maal akka An duuba akkanan seene bar nu nagumaan. Isin yoo jala dhaabbattanii. Nu gargana. Bar dura kanaaf kanaaf. خلاص نو قباز خلاص ديس نو قبازة نو قبازة خلاص وين أزديمة أزديمة ديس خلاص ديس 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 ما شغلة نو قبازة ديس مسكينة مسكينة ديس أنا نو تقبل قبازة Namni mana fi jiru namni nama cima maal maal hojjetan? دايرة ودوران أدب نور دايرة تقول يا ربي من الشيطان الرجيم سماع الله كنا إراقة بقى ماشي ديسي بالكيس نو قبازة ديسي ديسا نو قبازة خلاص ديسي وين نو قبازة ديسا Maal nu taasisan sosuma. نو قبازة ديسا خلاص Shayxaan sartu shayxaan. Jinni mana seene dhiisa jinni dhoolletu nama miti. Mee hiiki mee. Irraanfanii dhiisa dhiisa Mee ilaallaa. Amma amma sabarte. irraanfanii irraanfanii dhiisi Prank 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 prank. Ay Bilqiisa. Silaasi ajjeese si fidani. Yaa daawwattoota fi kabajamtoota Bilqiisaatu waan nan bifne har'a Bilqiisaanii fi daawwattoonni Bilqiisaati. Way jiruudha dubaati ati waan waan biseenu namni intaltummaan akkanatti mana kana keessa ijoollee dhiiraa diddu maali jeerifadhe ani. Kuni takalaa shiifa yaafattee deemtu tajaajila namaatiif baate malee kun wanni miti hunda dhiira hunda waliin jaarsa biyya qobarii duba qabeen taaniin du'aan. Afaan jaarsin jaarsa wanni naafne kamire bira taa'ee kun akkana naa goggodhaan. Mee ba Takka illee barisa irratti illee hunda waliin gee hunda waliin gee. maal sirri dhagaa'ee yeroo tan Abdulaasir hoggaa keessa dalagaa bara najjeessee kaate. Prank akkana asirra hojjetu Bilqiistuu akkasumattuu gaarra prankii ajaa'ibaa subscribe like share godhuun Like, share godhuun dagatinaa. Akkasumattuu gaasiis nama kana bira taa'u Mustafaadha. Mustafaanis Mustee Oroo Kush jedhama. Mustee Oroo Kush jedhama. Har'a laal prankii Bilqisa Tube isimarratti dalayne jechuudha. Isimaaf dalayne prankii. Isirratti dalaynee tume siif kan nu deemna. Isiif kan ani rakkoon qabu na kan. Akkasiiti. Hayyeeme maal siin dhagaame lamaanoo? Ay nuti akka Dumaash maaf Bilqiis maaf rifannee yookaan man. Ee rifatanii. Bas rifanne. Hay. Deessitu Ajjeesuu baanii moo? Mee ol seenaa ture shamarran keenya isinoo akkana tumurri fallaan ana tume isaan. Action maaltu isin dhagaame? Haa ati faan fallaa qooyi ati fallaan maaliif kana nama tumta? Akkasi bagaan si tume. Eh? Baga. Baga. Haa afaan hin beektu ayyee ati ayyee. Hedduu si tumuu keenya bas Maaliif na tumuudhaaf garuu? Prankiin kun maaliif maaltu isin dhaga'ama? يعني dhalaa taatee dhiira keessa akkana jajjattee tana dhibde yani afaan Ay fidattee ay miidhadhaan akkamitti waan akkanaa Ay Bilqiisaa dhuguma isheetii akkana na tumtaati kooyi garuu. Wayaan dhugumaan see bar wayaan bistee duba jaarsi kiyya sirraa nafne ijoolleen taan sirraa nafne hundi shukkuumte ay wayin na dhagaame tuntuffii kiyya qara eessaa dhufte hin beeknu kana nu dhufte gisee jaan ay qollaa taatu kadhiini nama lolaa beektee jaarsaaf jecha odduun ar ijoolleen na wal marraa waan seenteef jecha ni rifatanii waan akkanaan agarre tun baalageen baalageen tun karaa kamii dhuftee akkana ijoollee qaqqabatti jaanii malaaqaan illee itti dhufanii. Rabbi na baase. Rabbi na baase garuu waan hundaafuu. Misa kiyyaa bifa ijoollee irraa rabbi baasee akkana namni gaa'ii naaf agartee. Yaa daawwattoota bultumuud na ajjeesan laal akkama na tumanii bakka hundatti nama laalaas. Cafaynee takkanaatiin. Garuu dhiifama, ayyee. Dhiifama gooneef jira. Nu gangaarri fadhe dhiisi dhiifama godheetiif hin jira. Saniifuu gasiif dalaynee naan jaan ammaa saniifuu dhiifama hedduu hedduu takkaan godheefi. An ammoo ammoo natti nafne be hara jaarsaa kana wanti sun dhufte badduudha. Saniifuu dhiifama godheetiif jira. Dhiifama gooteemi? Khalaas akkasumatti gaa baay'ee isin hin jenna laal hundi keessan akkumatti warri abbaa yuutuubaraatiin warri yuutuubaraa hundi isaanii hunda laal. Maqaa isaanii isin himnu tokko tokkotti.